السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكما سلكي خينير قل في اتكودتشون يوخاو باترني قدتشون نبرباكيستو سمي تينيس قلوفتشون نبرباكيس يجودا وان سمي قلوفون نبرباكيسوف بودر إبسا إسيني قدا درا أكامتي سمي خينيا قلوفتشو أكادن دينيو وليلالا سيتيجي سلكي تينيا جلا سينا سيتيجي سلكي تينيا جلا هقا سيني بودا biometric and security khajoo kanarratti as dhootanii oggaa ishirratti dhootan akkatti gaddeemtanii other security settings khajoo kanarratti dhootanii asirratti akkuma argaa jirtan kana set up sim card yaa irratti dhootan jechuudha. Bifa kanaan akkatti itti bantanii durarratti waniidha si gaafata jechuudha. Pini lakkoofsa koodiidha si gaafata. Koodiin simii kamuu yeroo haarawaa 004 itti godhama jechuudha. Change sim card pin khajoo kanarratti dhawatta. Enter your current sim card pin 3 attempts left yaa koodii duraanii kanuma 04 san itti galchina. Achi booda amma enter new sim card pin singeessi gaafate fakkeenyaaf amma 25 itti godha. Okkeen jaani ammallee irra deebi'ee itti naqinaan jaa kanumaan amma itti naqee kana 25 jaan ammas itti naqa. Amma onolaal simiin kan kee koodii godhatee jira jechuudha. Bu'aan simii koodii itti godhatuudha. Fakkeenyaaf akka lakkoofsa kan keetiin WhatsApp yoo qabaattee email adda addaa duraayyoo waan emaila ittiin hojiidhaaf gartee qabduu ittiin banattee ka jiraattu taate simii lakkoofsa kan keessan yeroo silkiin tanteessee harkaa baddeetti daqiiqaa isaan harka seente sanitti namni tokko lakkoofsa hankee ka baankii wal qabatu haa ta'u seenee wanni koodii forget yoo jeeni itti godhe waan ati ittiin lakkoofsa kan keessan ittiin fayyadamtu kamuu seenee yeroo gabaabdutti argachuu danda'a. Simiidhaan jirjiirradhaa yookaan bakka buusa yoo jette dhugaa buufachuu ni dandeessaa. Garuu yeroo hatattamaa sanitti namni yeroo wanni kan kee silkiin teessee harkaa badee wanni kun waan daqiiqaa 5 keessatti waan fedhe dalagamuu danda'u jechuudha. Saniifuu simii keenya qollofachuun haalan barbaachisaadha. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Viidiyoo itti aanu salphatti akka isin bira ga'uuf chaanala keenya subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Galatoomaa.